Astamari moke. Kristana. Akkam isin nagaadha? Jirta maalo. Jirra maalo. Har'a moo oduu haaraa tokkoon qabadhee dhufe. Oduu haaraan qabadhee dhufe. Oduu haaraan qabadhee dhufe. Dhageessaniitu shawaan poolisiin taa'adhe. Nama boolla fincaanii makana ga'u keessa asii bas gidduu saatetu fagootti diina dhaabu. Suba mataake. Si dhuge akka bishaanii. Si xaxxee akka bishaanii maal bakkee barbaade. Tasgabbaa'ameen walitti naquudhaaf miti. Maal bakkee barbaade bozonee. Wantiket. Furja. Wayne ana shawu nan beektuka. Nan beektuka si dhuge. Waama dhaqo beekuu ikun. Nan beektattuudhaan. Bunguluu nana. Naawxannaatu ninna. Naawxarraa olin dhiisu. Astamari, please obbo Shawaan rabsinaa. Oshoo naara gob. Xeelxee banana. Wayyoo Shawaan nan badee ani nan badee. Jazbaa haara kee deemasi. Kosi. Astamari, laaf eeggadhaa obbo Shawaan goota. Yefraakshili. Haadha faanii. Suba mataake. Sinaddaa fana dhaheet. Bolokkee dhiira. Nan irraan fatin. Obbo Shawaan sin dhiisaa sin. Astamari, na eegame mana fichaan hin gee deebi'a. Goris yaa goris. Hin barbaade oomit. Dhagaa miti waan saayi. Haftee baqqala, mee jechoota naaf galuun ati maalidha? Jechoota siif galuun ani faaraadha. Mudiin kun naffa'u. Ati araadaadha. Faanni lafaan ka'u. Ani dheedhiidha. Min isheen nabbabu. Fuula kee kallamee laash jedhee hin badu. Mee garuu si'iin namni si miidhe deeme milkiin tola? Namna naanna miidhe deemee milkiin tolu. Cimee rakkoon qolu. Mee ati dhiifamni maalodha jettaa? Dhiifamni malaadha. Dhiifamni galaadha. Dhiifamni gochaan har'a godhee deebiseen godhuudha. Wanti ittiin wal dhabnee deebi'een dhufuudha. Kanaaf dhiifamnaa mirgoomu. Nuti gad of qabnee dhiifamnoo laaba'u. Nuti waloomuudhaaf dhiifamni haamu. Dhugaadha. Mee namoonni tokko jaalalli jaamaadha jedhu ati kanarratti maal jettaa? Jaalalli jaamaadhaan jaalalli duudaadhaan sobadha. Jaalalli maalodha ree? Jaalalli ulaagaadha. Jaalalli gucan. Jaalalli barbaadu. Jaalalli araaduu. Jaalalli hawwuudha. Jaalalli arguudha. Jaalalli inni tolaa kan eenyuti? Jaalalli inni tolaa jaalala waaqaadha. Kan sanaan alaa'oo? Kan sanaan alaa hunduu ulaagaadha. Ati garuu yeroo baay'ee of hin tuultu hin xibaartu maaliif garuu? Akka ofiitti malee akka ollaatti bulu akka qaban malee akka hawwatan tuulu kan ormaatti duulu waan hin jirre kuulu. Eeyyeeka. Lakki kan qaban suphatu egereef abdatu kan qaban galateessaa kan boriif of jabeessaa ni xichoomu ni jagnoomu ni onnoomu ni milkoomu. Waaw dhugaa jette mee dhumarratti maal na gorsitaa? Ati ormatti of hin himin akka baluun simiin ati obsee ta'e lafaa ka'e suuta jechaa galma ga'e ati miira kee hudhiitii aarii kee hidhiitii sammuu kee abboomaa yeroo keef jagnoomaa darbaatiin dabarsi. Tole garuu gaafan ta'e yaaduu waan baay'ee miidhamte fakkaata waan baay'ee rakkatte fakkaata akkami rakkina kanatti itti barteetta? Anootti bareera har'a kun nan obsa miidhameen dubbadhu hundumaa nan dhoksa. Sirriitti itti barteettaa ree? Anitti bareera xinnaa hanga guddaan miidhamee argeera. Dhuukootti madhee mudaa koo dubbadhee keessa koo bulfadhee miidhamuu kootti madhee miidhamni dhufeera. Waaw aftee keenya galatoomi guddaasaa walaloon kee baay'ee namatti tolaa jabaadhu. Aftee baqqala mee ati nama akkamiiti? Ani nama si jaallatu nama si waammatu nama of hin qusanne nama abdiin kutanne nama har'a obsu nama caba dhoksu nama bora gaamu jaalalaaf si waamu. Ta'uu kee beektaa garuu sirriitti? Ta'uu koo nan beeka ta'uu koo nan beeka ta'uu koo nan beeka. Ta'us garuu an baay'ee si jibbeera. Keessi kan koo siin jibbuudhaaf harka laatu. Dhiisi garuu ati duraan baay'ee na aarsite. An isa duraa irraanfadhee haa ta'uutiin tarkaanfadhee miirota koo an dhoksachaa haalota koo an obsachaa irra tarraan ati ofiin of qulleessaa ofiin of addeessaa anaan busheessitee anaan xureessite ishoo baga natti xinneessite. Baga ati garuu maaliif amma kana obsitaa? Maafan obsa beektaa hundumaa dabarsuuf egeree magarsuuf. Yaaddi keellee gaariidha. Ati garuu utuu humna qabaattee maal na goota? Humnan dhabeef malee humnan dhabeef malee humnan dhabeef malee. Humna dhabdee malee silaan ajjeesta? Tokko lamaan coreen fedhii keessiif guuta simaan gammachiiseen tiradha ofiisuuta. Garuu ammatuun si dhiise deeme ati akkam taata? Na dhukkuba ati sorma taanaan na hubachuuf tabbabaanaan miironni koo siif ormoofnaan gaarummaan koo sitti hadhoofnaan na dhukkuba. Jaallattus jibbitus egaan kana booddee deemeera si wajjin turuun barbaadu. Hin hubattu haafu jechuu koo dhiifama gochuu koo
Situ didaaf malee siif hin galleef malee dhiifamni malaadha. Ati garuu maaliif amma kanatti dhimmite dhiifama namaa gochuu barbaadda? Boriif sodaadheeni nu lamaanuun nama isa gammadee gammachuu wal faarsu, nama isa dallanee dallansuu wal aarsu, nama dogoggoraa mamiitiin si shakku, nama si amanee jilbibbiin siif sokku. Eeyyannillee dhugaadha. Garuu an baay'ee tokko si taaree maqaan si cakkane malee. Angaruu si miti jecha kee yaadadhu. Isa na dhukkubses baaseen odeeffadhu. Angaruu si miti olmaa kee hin dagadhu. Gaariitti naaf ooltes yaraan hin deeffadhu. Garuu an jalqaba maalas si godhee dubbiin keenya kun maalirratti ka'e? Na sobdeetta. Eeyyeen na sobdeetta. Soban irra hin tarre kan laphee na cabsu. Miira koo dhoksadhee kan miira koo labsu. Na sobdeetta. Bakka atis dhiifama naa godheenis dhiifama sii godheera. Nuti waloomuudhaaf dhiifamni haamu. Yabi, Abeet. Jara kana lamaan keessaa eenyuun filata? Jara kana lamaan keessaa moo? Kunis Oromoodha. Kunis Oromoodha. Anis Oromoodha. Akkamittiin harka keenya lamaan keessaa harka tokko filadhu waan jettati. Lamaan saniyyuu nan filadha, lamaan saniyyuu nan jaalladha. Kanaafuu furmaanni isaa maaloodha jettu? Kanaaf furmaanni isaa moo? Tokkummaa, araara, nagaa. Zeemaa Yaarid, umuriin kee meeqadha? Umurii shamarranii hin gaafatamu bar. Beekta miti garuu an baay'ee tokko si yaade. Ani si yaadeera meekootu turuko. Ati garuu biyya keetu gurgurisiin ta'anii birrii meeqaan gurgurtaa? Biyyiin gurguramtu. Jechuun koo birrii guddaa yoo argatte hoo? Biyyi hin gurguramtu. Waaw dhugaa jette. Mee biyyi qaaliin biyya kamitti yaaddatti? Biyyi qaaliin moo? Itoophiyaa. Har'a garuu baay'ee tokko sitti bareedee jira sitti qophooftee dhuftee. Mana keetii afur. Mee ati qabeenya maal fa'aa qabdaa? Yaa rabbaati na baasu. Tola dinqisiifattoota immoo qabdaa? Dinqisiifattoota hedduun qaba. Amma ati maal jedhamta ree? Feemasi. Garuu siin namoonni baay'een maaliif si jaallatu? Hafat waan na dhungataniif kaa. Mee araada jechuun maal jechuudha? Rakkoon jira waan isaa? Kinkoo yoomse. Hojiin koo garuu akkamiin? Nangoo barsiisa bar. Ajaa'iba kaa? Ajaa'iba. Mee kanaaf ijoollee biyya kootiitiif maal dhaamta ree? Ijoollee biyya koo jajjabaadhaa malee. Waaw! God have mercy upon us. God have mercy upon us. Hello. Wala kano. God have mercy upon us. Hello. God have mercy upon us.
God have mercy upon us. Hello. Madosha malar gatte. Gana gadan nagenya din. Walwala jinnati banam. Bagagam madeka. Irko gudin tem. Mali mata tiaro. Isi merakko gudda tokko namudate abdi kutadde bekka. Kumas simudati mali fa bikutati. Guyyaarraa guutuu akkasitti nafaan qabadhe haasaa oola rakkoo guddaan na mudate. Dhiisime waa'een koo baay'ee nama gaddisiisa. Baradhee hojiin hin jiru intiraansiin an kufee achiin boodee naannata jedhee gaafa mana namaa dhaqu nadhaan ilkaan natti cabsanii. Maal murteessi kan? Ka'eetan biyya kanaa badatti innis waa'ee kennaa baay'ee taasaa jira mirkoon rakkataadha jedhanii. Dhiisin boo'inii akkasitti nafaan qabanneteen jalaa ilkaan nessi nutti cabeera. Maamilli tun dhiiga boo'inaa dhibsu quuqqaa garaa kootiinaa dhibsu. Garuu yeroo namoonni waa'ee kee dubbatan hin dhageessa mitiyeeti. Jedhan hin dhagaa. Akkasaan kana biyya kanaa banna beekaa. Biyya nambaa eessarra baate. Ani Keeniyaaran baduu barbaade meetiyyaa birii gaafa dhutti iyyaan birii silaachuu dandeessi wajjin kaanee bannaa. Biyya birrii qabdaa kan tiraanspoortii Keeniyaaran baduu yaade. Dhugaa keessan. Dhugumaam tiyya. Osoo lisensi dhaggeeffachaa jira. Achi dhannee manuma fincaanillee miiccinaa jedhee yaade. Erga garuu an hojii erga dheeramtu fadhee dhiise malee. Maaliif hojii tuffattaa? Maalin beekan na dabbare. Maal dargaggeessi garamitti deemaa jiran jedhee mana? Hin beekun dhugaa gara nitti adeemaa jiru. Dhiisaa malee. Tole erga akkas ta'e hojii bareedaa sana barbaadi kaa. Ati yoo hojii barbaachise isiin barbaada. Mana kana keessatti akkati qacaramtee hojjettu gochuu nan danda'a. Dhugaa moo? Innis tu yaadi kun hin ta'a. Asiin ganna kutta malee hin teessu mana kana keessa. Hello. Shawu mate. Himattaale. Immatati. Amayo. Almataa jom. Maaloo taama ko maala balaashaa jirtaa. Nafida amma fiduufan. Anteenu fuudhida maalinni. Amma nafida. Basma. Esa gamarni.